Ashama arkafuni kabajamtoota daawwattoota keenya kun sagantaa keenyatti banaati. Sagantaa keenyatti bana araatiin kara Boolii Madaaniyalam gamoo Oromiyaa jalatti obbolaawwan teeknooloojiitti argameera. Mee obbolaawwan teeknooloojii keessatti maaltu jira? Akkamiin bitatu? Akkamiin gurguratu? Isa jedhumu kallattumaan isin bira ga'uudhaaf bakkatti argameen jira. Turtiin keessan Abbaay TV qophiitti banaa wajjin yoo ta'e waan baay'ee waan gaarii nurraa argatu jedhee yaada. Turtiin keessan ana waliin. Miul barreenya maqaan koo Ayyaantuun jedhama. Ayyoo hojiin akkam? Hojiin baay'ee bareedaa saabila. Shaggaa sirriitti deemaa jira. Mee maallatti agarsiista manni kee babbareedee jira, qodaan guutuu jira. Kun barbaadde ilaaluu dandeessa. Barbaadde jira. Bilbila barbaannaan. Bilbila ofiifuun qabu. Bakka tokko hin qabu. Akkamiin hojiin akkamitti deemaa jira? Hojiin baay'ee bareedaa. Baay'ee bareedaa. Yoom jalqabdanii mee? Nuun turreerra gara waggaa 5 waliin ta'a. Waggaa 5? Biraanchii qabdu moo kana qofa? Asuma duwwaadha. Iddoo biraatiin qabnu ammaa fi kara fuulduratti. Waaqayyoo jennaan itti yaadaa jira. Gaariidha. Mee kompiitaroota baay'ee adda wanta adda addaa ilaalaan jira. Mee natti agarsiisi miyaan waa'ee kompiitaraa kana. Amma kana quban qabu. Rakkoo tokko qabsiin agarsiisa. Jalqabumarraa kaafna. Kompiitaroota kee isaan kanarraa jalqabne. Warri kun warra geemingii ta'anidha. Hojii ciccimoo warra hojjechuu danda'anidha. Fakkeenyaaf viidiyoo editingii warroota kanaan malee warra noormaalii ta'aniin hojjechuu hin danda'amu. Isaan kun jibiin isaanii teeraa tokko 8dha. Dabalataan SSD 128 qaba. SSD qabaachuun isaa ariitiidhaaf akka ariifatuuf isa fayyada. Teeraa yeroo ta'u immoo faayila baay'ee qabachuudhaafidha kan isaan fayyadu. Giraafiksiin isaa GTX-dha. 4GB GTX-dha giraafiksiin isaa jechuudha. Baay'ee eessaa argamu? Eessaa dhufu? Biyya keessaa moo biyya alaa? Kan gashinu Dubaay irraa gashina. Dubaay istoorii irraa galu haaraa jedhamanii warra biyya keenyatti gurguramanidha jechuudha. Qodaa istooraati. Gatiin isaanii akkamiin? Gatiin isaanii nu biraatii baay'ee gadi bu'aadha. Baay'ina gurguruu waan barbaannuu fi amma beetalee yeroo kana barattoota keenya mooraa yuunivarsiitii galaniif baay'ee gadi buufnee jirra. Kana nu biraatii 62,000 qofaatiin argatu. 62 jechuudha. Afran kun gosa tokko jechuudha. Hundi isaanii gosa tokkodha. Geemingiidha. Hundi isaanii geemingiidha. Amma yeroodhaaf fixnee jirra nu galaa jiru malee RTX graphics warri ta'anis amma dhibbaatti mana dhibbaa olii warri dhaqanis torban booda nu galu sasqamna. Kanaaf yoo dhuftan nu biraa waan dhabdan jecha jira. Waan dhabdan hin qabdan gajjalla hamma gararraatti xiqqaa guddaa jechuudha. Egaa mee asirras waan baay'eetu jira. Mee kara kana immoo ceenaa. Warri kunis generation isaanii xiqqoo warra gadi bu'aa ta'anii graphics GB 2 GB 4 Nvidia graphics warra qabanidha. Isaanis hojii akka kanaa hojjechuudhaaf hojii normaalii ta'e baay'ee guddaa ta'uu yoo baate iyyuu hojii akka kanaa hojjechuudhaaf hin gargaaru jechuudha. Inni hojjeta gatii gadi bu'aadhaan kanarraati baay'ee gatii gadi bu'aadhaan argattu jechuudha. Kun 36 qofaadha qarshiin isaa. Akkamii fiiksiidha moo gaafa yaa asgaanii gaafa jedhan immoo amma ta'e inni rifama jechuudha. Inni rifama. Warri kun akka jiranii gosa tokkodha. Warri kun warra normal graphics warra qabanii jechuudha. Akkuma sana hojii sana hojjeta garuu normaalii gatii gadi bu'aadhaan normaalii kan ta'een argatu. Isaan kunis Dubaay irraa dhufu? Dubaay irraa gashina qodaa. SSDdha jirri kunis? SSD'n qaban teeraa tokko 8dha isaanii. i5dha. SSD qaba. Ayyuga asirrattis kan tableetii waan fakkaatan tableetiidha moo kompiitara garuu? Tableetii tun taane laaptooppii mataa'anii warra 360 digirii warra ofirra naanna'anidha isaan kun immoo. Gaafa ilaalu garuu laaptooppii natti fakkaanni durii jalqaba irratti. Duusee si agarsiisa. Tuun laalee natti tola. Wanta rakkoo qabu. Isheen kun akka laaptooppiitti sin gargaarti. Genereeshinii 7ffaadha. Kooriinsaa i5dha. 512 GB 8dha. Akkas ofirra naannofti touch screenidha. Yeroo garaagaraa kilaasii keessa ta'anii barattoonni keenyallee walgahii garaagaraa keessallee waajjiroota garaagaraatti baay'ee qallaalitti fayyadamu. Qabuudhaaf illee waan salphaadha. Akkuma salphaatti qabattee akka yaaddeetti bakka feetetti deemuu dandeessa. Baay'ee gaariidha. Warri kun kompiitaroonni inni sunis HPdha inni kunis HPdha. Adda addummaa qabu. Adda addummaa isaanii biraandiin isaanii tokkodha. Kun genereeshinii 7ffaadha. Kun immoo Elite Bookii ta'ee
Light sorry ProBookidha sun Light Bookidha kun ProBookidha 7G mataanii jechuudha. Xiqqoo inchiin isaan caalaa inni kun hard diskiidhaanidha sun SSD dhaanidha. Gatiin isaanii garuu kanatu irra caalasa sanarraa jechuudha. Inchiin ishee xiqqaa waan taateef tokko SSD waan ta'eef jibiin isaa gadi bu'aadha xiqqoo. Ariitiidhaaf gargaara malee faayila qabachuu irratti badaa amma kanatti miti. Inni kun garuu SSD isaa 1,000 waan ta'eefitu inchiin isaas xiqqoo 14 inni sun 13. Kanaafuu inni kun qarshii 27 qofaatiin gurgurama. 7th generation sun 24. Birrii 3,000 wal caalu. Gaariirra jira waan jennu. Meekee sagalee si wajjiniinis waan hafee waan jira natti fakkaata. Kanaaf waan baay'ee ilaaluun barbaada. Ilaalee kana duwwaa miti warri kunis jiru. Inni xiqqaatu natti fakkaatamu akkana. Warri kun warra gatiin isaanii gadi bu'uudha. Amma kun generation 6ffaa ta'ee ProBook jedhama. Teeraa 1.8dha. Gatiin isaa baay'ee gadi bu'aadha maaliif ProBook waan ta'eef badaa amma natti miti gatiin isaa. Kun birrii 19,000 gurguramu biraati jechuudha. Akkam editingii fa'iin hojjetu? Isaan kun dubbisuumaa fi warrootuma waan garaagaraa barreessuuf malee editingii hin danda'an warri kun. Amma warra akkasii kunis jiru kunis generation 6ffaadha Light Bookidha. i7dha teeraa 1.8dha. Isa sana wajjin maaltu adda godha? Isa Sila jalqaba laalleerraa jechuudha. Kun i7dha inni sun i5dha. Gatiin isaanii garuu ammas mara olirraa kana fagaatu. Meeqa jedhama? 28dha inni sun 27. Akkasidha. Warra gatiin isaanii madaalawaa ta'edha jechuudha. Kanaaf akkasis yoo dhufte warri kun warra gatiin isaanii 10 keessa warra jiran namoonni hundumtuu gatii guddaadhaan bitee waan hin fayyadamneef dubbisaa fi warra gatiin 15,000 16,000 warra akkasiis hin barbaadama waan ta'eef hin qabanna isaaniis qodaa kwaalitii jechuudha. Warri kunis hundinuu Dubaay irraa dhufamuu bakka Dubaay marraa gashina stoorii qodaa stooraadha hundi isaanii iyyuu muuzidiin isaas haaraan isaas qodaa stooraadha. Baay'inaan haaraa jedhamanii warra biyya keenyatti gurguraman gashinanii. Egaa ayyuu akka ilaalaa jirutti iPhone'iin keenya fuula ifteen ilaalaa jirti. Mee akkamii mee sheemmoon daawwanna akka? Isin agarsiisaa amma fuultiin isaa yoo ta'ini sartiiniin si agarsiisa. Sartiin Pro Maxidha. Saampiliif kan keenyadha. Suni paaketii isaadha ashagamaa isaa jechuudha. Kun immoo saampiliif kan taa'edha. Kan ta'edha. Kana harkaan tuquun hin danda'amu? Hin danda'amu garuu kastamariitti hin tolu. Ittiin toluu miti. Saampilii waan ta'eef rakkoo hin qabu. Mee hin laallaka. Sartiidha kun. Kun sartiidha. Sartiin Pro Maxidha. Dual siimii 2 qabachuu danda'a. GB 256dha. Raamiin isaa 256dha. Siimii 2 qabata. Kana qarshii 1,112 gurgurtaa jechuudha. Maal jettee ayyuu? Qarshii 1,112. Dhugaa natti cimii qabadhu haadha koo. Waan si dhibu wanti kun biyya keenyatti mana bitee irraa fayyuu qodaatti dabalatta dhugaa. Ayyuu dhugaa rabbii lapheen na cabeanaan. Kan kana caalu meeqa gaa? Amma kun 14 Pro Maxidha. Ba'uullee hin danda'u paaketiidha. Saampilii isaa immoo ammaaf fixeeraan qabsiifama. Kun qarshii 145dha. Baay'ee gadi bu'eetu. 200 irra ture baay'ee gadi bu'eetu. Namni hin bita garuu. 15 waan galaa jiruufitu baay'ee gadi bu'eetu. 15 amma biyya keenya hin galleemti. Karaarra jira. Dhugaa waan baay'ee nama ajaa'ibudha. Amma immoo kan biraan Samsung Flip 4 jedhama. Kanallee baneesee agarsiisuu nan danda'a. Mee ilaallaka. Kun Flip 4 kun akkasillee walitti dachaati. Baattatanii deemuuf illee baay'ee salphaadha jechuudha. Isheen kun GB ishee 512 jechuudha. GB 512 baay'ee GB isaa ol kaa'adha. Baay'ee ol kaa'adha. Amma kompiitara jechuun dandeenya. Gatiin isaa garuu 78 qofaadha jechuudha. Akkuma salphaatti waamiin malee dhiisee ayyuu qofaadhaan jedhiin salphisi. Dhugaadha garuu birriin keenya amma kanas gad waan dhufes kwaalitiidha baay'ee waan nama ajaa'ibudha. Namni kwaalitii irratti hundaa'eeti kan inni
argatanii jedhu. Sirriidha. Bitus immoo namoonni keenya baay'ee bitu. Ayyu. Amma immoo keessa isaa ilaalamte. Tokko tokkoon qabsiin argisiisa speekiisa. Kuni 931 jechuun siistemaa hafe kutateetu. Haard diskiin isaa 1000 jechuudha. Dabalataan immoo SSD qaba. 128 dha kun immoo SSD isaa jechuudha. Amma immoo propertii isaan si agarsiisa. GB 8 dha. Teeraa tokko GB 8 jechuudha. Core i7 7Z dha. Speediin isaa speed processing isaa 2.8 jechuudha. Baay'ee ol kaadha. i7 waan ta'eef graphics isaas 4 GB waan ta'eef baay'ee ol kaadha jechuudha. Kuni 64 bit systemidha. Kana jechuun gaariidha jechuudha. Gaariirra jira jechuudha. Gaariidha speediin isaa. Ani ragaa ba'ee laalee yoo barbaadan qottaatii ragaa ba'a jechuun barbaada. Egaa dhumarratti hayyuu eessatti argamtu namni akkamiin sin argachuu danda'a? Namni amma onlaayinii madha kan hojjennu tiktookaa, teelegiraamii, feesbuuk peejiis baay'ee qabna. Akkasumaan Oromiyaa kutaa Oromiyaa garaa garaa keessatti baay'eedha kan fayyadamaa jiran akkuma kanaan jechuudha. Bilbilumaan hojjenna. Bakki argama keenya immoo Boolee Madaanaalamii xiqqoo gadi siqee gamoo Oromiyaa jalatti argamna. Obbolaawwan teekinooloojii jedhee jira balbala keenyarraa yookaan kennaa hoteelii fuula dura yoo dhufanii akka qallaalitti nu argachuu danda'u. Akkam namni tokko amma Finfinneerraa fagoo yoo ta'e jechuun Finfinnee keessa ta'e immoo iddoon isaa Madaanaalamiirraa kan fagaatu yoo ta'e Boolee Madaanaalamii bakka lama waan jiruuf iddoo baay'ee jira. Kanaaf akkam deeliverii Deliveriin hojjennu qodaa kanarratti baay'ee ulfaata. Yoo akkas karaa biiroo garaa garaa baay'inaan qodaa nurraa fudhatanii yoo jiraatanii carrataadhaan illee waan hojjennuufi akka kana beekamtiidhaan mootoraan inni ergina malee deliverii hin goonu qodaa akkasii in ulfaata. Garuu gaaffii baay'een nu dhiyaata hin goonu yoo beekumsaan ta'e. Qodaan elektirooniksii nu ulfaata. Deliveriidhaaf baay'ee cimaa jira. Dhufee malaalee keessa isaa laalee qulqullummaa isaatti amanee namni tokko bitatee deemuu qaba malee wayyaa miti waan tokko ergitee baay'ee ulfaataadha. Sirriidha. Dhugaa jettee hayyuu dhumarratti dhaamsa dhaammachuu barbaaddu ergaa dabarfachuu barbaaddu yoo qabaatte carraasii. Ergaan dabarfachuu barbaadu qodaa qulqulluu waan qabannu meeshaan nu bira jiru baay'ee meeshaa qulqulluu waan ta'eef warri bitan beeku namoonni ilaaluus hin danda'u. Ragaa nuuf bahu waan ta'eef meeshaa gaarii qabannaa walii wajjin hojjennu wala guddisnu wala irraa bitannu hin jedhamu. Qotaanuu daawwachaadha dhaamsa keenni guddaa. Kanuma waggaa. Hayyuu guddaa galatoomii si wajjiniin waan an turtii taasisees dhaabbatichas galateeffachuun barbaada. Dhaamsi kee kun uummata bira geera jedhee yaada. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin keenyatti bana'arraa kana fakkaata ture. Torban biraatti sagantaa biraatiin aangolitti deebinutu torbeen keessan torban jaalalaa torban nageenyaa akkasiniif ta'uu ni hawwina.